Woi, fuula baagir diiraa battee ndotti godhee guyyaatti fuula saalaa battu jira. Maal deebista gaafas? Irratti bare dhuma irratti Elsaayiyaas irratti bare. Namatti bira jiru akkaan qabi. Yeroo inni sirratti baramu ga'eera jedhiti. Yeroo inni sirratti baramu ga'eera. Baatani. Yeroo inni sirratti baramu ga'eera. Baatani. Yeroo inni sirratti baramu ga'eera. Mee fuula harka keessan ofii keessanitti maa yeroo inni narratti baramu ga'eera jedha. Yeroo inni narratti baramu ga'eera. Amen. Hin argate irratti lakkoofsa 27 irra jirti. Akkeere iddaati kana gochaa jirta. Rabaasoo galabadi. Iddaati horii gubachaa jirta. Yerichi yeroo horii gubatanii yerichi laara lamas. Yerichi yeroo waa goyoomsanii ba'anii yerichi yeroo lubbuun isaanii gara biraatti garagalanii ati waa gudunfachaa jirta. Lamti inni lamaanii neesii haadha utiin jedhe. Sekro bahadi lamanda hello. Inni lamaanii si haadha uwe. Hallelujah. Hin argirra. Hin argi. Ati kana godhachaa jirta. Waa walitti gudunfachaa jirta. Obboloota ko, firoota ko, namoonni waamicha Waaqayyoo qabaatanii addana jirtan. Ayyaannis, dibannis, wanti hundumtuu yoo nurra jiraatayyuu waan hundumaa yoo qabaanneyyuu maaliif akka fiigaa jirtu beeku. Yeroo tokko tokko maaliif ayyaanni akka nutti kenname hin beeknu nuti warri tajaajilu. Warri waamamne jiru. Warri waamamne jiru. Maaliif Waaqayyo waamicha kana akka nu godhu? Wangeela lallabuu maaliif akka itti waamamne hin beeknu. Ayyaana arganne kana maaliif akka arganne hin beeknu. Waaqayyo maaliif akka inni nu barbaadee fuula isaa nu laala? Waanuma waamicha qabnuuf lallabna raanya tajaajilu. Eessa geenye jedhaman? Wala bana sekro bahadi. Maaliif fiigaa jira? Maaltu nu bitee jira? Wantoota kiristaanota warri Yesuus Kiristoos duukaa bu'uudhaan waamamtan kun maaltu dhufee sinnaa? Eessatti waamicha duukaa buutu kan addaa kottu? Maali? Namoota baay'ee fuudhee kan sokkaa jirtu sakka. Maali fudhatee deemaa jiru? Yoo namatti bira jiru harka isaa akka ijaarrata. Maaltu fudhatee deemaa jira? Maaltu fudhatee deemaa jira? Maali? Biduruu eenyuun hin dheerran? Eessa gahee dhaabata? Adeemsi kun eessa gahee dhaabata? Eessa gahee? Baay'een ariifadha isaatii koo dhume. Inni nu fudhatee adeemaa jiru kun isa Waaqayyo barbaadu moo isa nu barbaadnudha? Akkam inni nu fudhatee qalbii keenya qabatee inni nuyi gooftaa kana duukaa buuneef saqameef har'a gaara kanarraa kan nutti himamu hin guddataa fooqii ijaartaa konkolaataa bittaa sana eessa gee inni nu biratee fiigaa jiru kun isa Waaqayyo barbaadu moo isa nu barbaannudha? Isa itti waamamne moo isa ofii keenya dheewwannudha? Maal nu biratee deemaa jiru kun? Fedhii keessa namaa jiru, yaadni keessa namaa jiru yoo sagalee Waaqayyootiin hin qajeelfamu ta'e,
yoo sagalee waaqayyootiin hin sirratu ta'e faallaa isa waamamnee kana taana. Hojii ergamoota boqonnaa 8 lakkoofsa 8 hanga 22 yoo dubbisan nama Simiyoon jedhamu tokko argitu. Simiyoon namni jedhamu kun